Sumayya ante roza irratti muudii qabate. Wahine roza siyaate gaayyaati jedhamte. Sumayya jette. Ata akkasitti isheenis guddaa ufte. Akkamitti boosee akkasitti akka muudii sirratti qabatte abbaate. Kana jechuun si deebiste jechuudha. Boocha si deebiste siyaasante. Ay Sumayyaan araadaadha. Roza immoo suba dhugumanii jetti. Ishiin kun ilmaan dhabingootoo ija akkana waraananii imimmaan hin buustu. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii hambaayee nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan maqaa argeessanii. Sumayyaan jechuudha. Dhuftee jirti jechuudha. Yoo dhugaa ta'e galatoomii jetteetti. Bifuma jechuun anaaf jettee miti. Anofii kootiif jedhee miti. Anofii kootiif jedhee ton taane Sayidoottis ganaan deebi'a jedheen ton taane siif jedheeni. Ani siif jedheen malee sitti naafee ton taane baqa Sumayyaan ganaa Sayidootti deebitii kanaaf akkas taati. Never ever anamma Sayidoodhaan hello Sayidoo kottu iddoo kanan jira osoon jedhee ni dhufaa. Bare isa anatu dide anatu isa jalaa dide anatu hin barbaadu jedhe malee innammayyuu na barbaada. Innammayyuu osoon kottu jedhe hin dhufaa. Kanaafiyyuu ani immoo isa hin barbaadu. Dubartoota immoo akka inni hin miinee fi dubartootaa fi bakka ani maaliin taa'attee xabaqaan ta'a. Dubartoota nan gorsa. Isaanii yaadeeni. Roza immoo sirriittan beekaa. Durdurayyuu nan beekaani. Min bawaxxaash jetteen maal ati bareedduudha ganaadha. Irsa yoo ta'e Itoophiyaa keessatti alaayyuu si dhufuu danda'a. Maaltu si dhibeetu abbaa ijoolleetti heerumta. Ati koo ganaadha. Anaan hamma na rakkise argitee mitiyyuu jetteen. Simmoo kanaa olii qoomsi qaayisii agarsiisaa jetteen. Dhaabbiitti si gidirsa. Abbaa ijoollee namni yoo jetteyyuu heerumtee baatee siin jedhe gidiraa si agarsiisa. Kanaaf Sayidooni kanaan dura Sayidoo akkasitti beektuu fi Sayidoo isa booda itti heerumte kanatti beektu tokko ta'uu dhiisuu danda'a jetteen. Akkasitti agarsiisaa turte mitiire dugdaaf garaa jechuudha. Akkas jechuun dugdaaf garaa. Amma na obboleessaa akka obboleessaatti akka firaatti akka maalitti walitti dhiyaattanii haasoftanii fi gaafa manatti galtanii wal fuutan tokko miti Sayidooni. Sababni isaayyuu jette haadharra waa'ee mucaashii haadharra niitiitu irra beekaa jette. Anama fakkeenyaa fi waa'ee Sayidoo haadharra nan beekaa. Anatu faana jiraate. Otooni waa'ee Sayidoo akkas jedhee dubbadhe amma haati yookaasi jette fakkeenyaaf itti fakkeenyaaf haati mucaasa kamidhanni kaminni mucaa koomo jechuu danda'u. Dhiirumti kamillee itti walumaa galatti jechuudha. Haadholiin mucaa kosa kan mucaadhuma koomo jechuu danda'u. Garuu niitiin yookaas haati manaa haadha sana caala beekti keessa isaayyuu. Kanaafidhanii akkati hin miidhamnee fi isheen duraanis gorsa miidhagahii isheen duraan jechuun ga'ayyuudha. Gorsa miidhagahii adaraa kee maal jennaan diddee gurra qabattee callix jettee itti seentee amma kunoo akkan taane taatee keessaa baatee. Ati immoo yeroodhaan dammaquun kee bareedaadha. Yeroodhaan dammaqxee of baraaruun kee waan gaariidha. Innis immoo mataa keetiifidha. Ani siif jedheeni. Ani irra caalaa siif jedheeni. Ani dubartootaaf xabaqaan ta'a jedhee yaadaan jira. Dubartootaaf xabaqaan ta'a jedhee yaadaan jira. Roza miskiina, Roza garraamiidha, Roza yewwaadha, Roza maaliidha, Roza maaliidha jechaa oolte. Amaloota Roza jettee maal barreessine rakkatti barreessaa turte jechuudha. Booda immoo Sayidoon si miidha. Sayidooni maarsi godha. Annaa walumaa galattiyyuu yoo qubeelaa fudhachuun kee qubeelaa diduun kee yookaan Sayidoo diduun kee dhugaa ta'e gammadeera. Galatoomii na kabajuu kee fi hiriyyummaa kiyya caalsifachuu keef galatoomii. Fakkeenyaa fi
ati itti heerumte anaaf Sa'iidoo immoo yoo araaramne anaaf ati hiriyaan taanu. Sa'iidoolleen dhabda analleen dhabda. Garuu amma anaaf Sa'iidoo yoo araaramne iyyuu ati hiriyummaan kee iddooma sana jira. Nan dhabdu jechuudha. Waa lama dhabduu taate oolte. Anas dhabde Sa'iidoos dhabdeetta. Si fuudhe si hiika. Faana hin deemtu. Faana hin jiraattu. Osoma diddeetti galteewu addaan baata. Kanaa mannaa immoo baga daftee dammaqxee irraa hafte Sa'iidoo irraayyuu. Inni dhugumatti si jaallatee miti. Dhugumatti baqa abqiroo shaayii daldem jette anan tabaqqaluufidha jechuun ana haaloo na ba'uufidha. Yookaas immoo ana aarsuufidha. Malee inni dhugumayyuu Sa'iidoon mi'aafa qarlib. Onnee ittiin nama jaallatuyyuu hin qabu. Onnee ittiin nama jaallatuyyuu hin qabu. Anaan haaloo ba'uufi qiimii na bahuufi anaanii. Kan inni gara kee dhufee ati garuu gizeedhaan baga dammaqxee gara jireenya keetti deebitee ammas gara fuula duraattis galatoomi na kabajuu keetiif na dhaga'uu keetiif jetteen jechuudha. Namoonni baay'een inaafte naan jettanii komantiidhaan jala deemtanii inaafte dhufte naan jettanii. Ani koo kanan inaafee dhufu yoo Sa'iidoon sin barbaadu jedhee ani isa barbaade inni na jalaa dide. Ani isa bira dhaqee inni na dide. Kanani akkanatti dhufu. Garuu anatu sin barbaadu jedhee dhorke malee Sa'iidoon ammayyuu Sa'iidooni na barbaada. Ammayyuu Sa'iidoon jechuudha na barbaada. Kanaafuu itti akkaataa isheetti haasofte fuula ishee fa'aa argitaniitu bakka haala waan ta'e hin beeku tasgabbiyyuu hin qabu fuulli ishee jechuudha. Walumaa galatti Sumayyaan jechuudha. Maqaan ishee Roozaadha deebii isheen deebiste. Roozaadha deebiste baay'ee viidiyoo kana Roozaadha hojjechuu dhufte bara. Galatoomi jechuun ni dhufte. Anaanis galatoomi naan jechuu qabda jetteetti. Sababni isaa dafee akka ati dammaqxu kan godhe ana. Dafee akka ati ibidda kee seente akka ishee sana gugubattee akka ati hin baane kan godhe anadha. Sa'iidoo ammatti alatti argitu kun akka ati ilaaltuuf gaafa manatti galtanii adda addaa wal addaa tokko miti. Gubattee keessaa bahuu keerra amma fayyaatti keessaa baatee galatoomi naan jechuu qabda. Garuu to'ana diddeetti galteeyyuu bu'aasaa hin agarta. Boodayyuu hin agarta waan sirra ga'u. Amma garuu daftee keessaa bahuu keetiif na galatoonfadhu. Ana Sumayyaa galatoonfadhu jettee. Nan dadhabee maa'in. Wal agarra. Birraa wal agarra.